galatoomaa wallahi ijoollee Oromoo. Gacantaan keliya guusha. Habiboche. Rambo, Mifta, Fla, Nabil, Friday Family, Quebec, Mifta, Gurume, Sabontu, King Love, Anani, Ramme, Bakkalcha. Hundi keessanuu namni taap taap gootanii ababaa Nin dheer, nin dheer. Hedduu galatoomaa Nin dheer, wallahi. Allahu akbar. Guys, gacanta Dhuma kana keliya nu godha. isugu geeya gacanta guusha. Dhuma kana nu godha. Koko. Thanks, xeebta qaaliga, thanks. Wallahi hedduu galatoomaa. Oromoo koo galatooma. Dhugamaan dhugatti Oromoo galatooma. Har'aa fi borillee ani isiniin boona. Isintuuyyu saba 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 caalu. Saba Oromoo kana eenyuu hin madaalu. Naafxanyaan dorgomne yeroo dhibbaa olii yoo moo'achuu malee gad hin jenne barii qaaqaa kun immoo akkam taya tarii jennee wal gaafannee yommuu goonu marii yoo gariin sodaatee maqaa qaqqabatu yoo gariin boonatiin ol jedhee kakatu nuti hin mooyamnu amshiir hin sodaatin Oromoo lakkisii maqaa kan keenyaatin waliin jettee barii qacalleen Oromoo warri har'aaf kalis waliif ta'e qomoo. Leenca roobsuu malee hin beekan waan biraa sabni kuni gaari rabbuu beeka ila mataa qaqqabachuu nu hin feenu yoomuu akka sabni keenna ol jedheetiin boonu jette ijoolleen Oromoo itti beektu xiiqii abbammaan barbaaddee waan feete gahiikii. Jedhee walii sabni manaaf gadi ba'ee yoo gariin gammaduu gariin immoo hin na'e badanaatuu tiyya yaa bada hamattuu ka'ii asii badi lafti siin haa cittu warri gammaddaniif nuun jenne ililii akkanatti moo'ee Oromoon koo barii. Warroottan sadarkaa jalqabaa qabatan sadarkaa lammaffaa irratti argatan hanga sadaffaa maqaa waamaa ila dhiifama naa godhaa natti hin aarinaa sila. Mubaarak Oromoo ka Oromoof qomoo yoomuu simaan boonna atis booni abboo aslii kiyya aslii yaa doktora dhugaa osoo ati jirtuu eenyutu nu tuqaa makii tiyya makii yaa makii Oromoo dhugamaaf dhugatti ati sabaaf qomoo. Ijoollee Oromoodha tan akka sibiilaa jajjabduu jajjabee jabduu sanyii dhiiraa. Galatoomii faafii faafii ta akliiluu bakka goonni jiru irraa nafnu iluu jette ijoolleen Oromoo manaa gadi yaatee nuumeer ka fu'aadi lammaffaa nuuf baate galatoomi atis yaa bada yaadannoo yoomuu sin dagannu sin jette Oromoon. Naabiil Friday, Rammee, Keebeek, Miftaa, guggubduudhan tiyya tan akka ibiddaa, Gurmeessaa, Boontuu, Oromummaa, Kiingii, Hannaan Jihaadii, ijoolleen Oromoo gootuma dhugatti, Efraataa, Bakkalchaa, Jeneraal Huseen yeroo san Iftuu Oromoo family sabni kuni wallahi waliif qaalii bari Liinaa Saaraa Urjii Bilaaloo Fu'aadii ijoolleen Oromoo jajjabduu dhugaati Naasir Miis Riqichoo Ittoo Shaggooyyee ijoolleen Oromoo jajjabduudha argine. Sulxaan, Xaayishaa, Walalaa, Sooretti, Nasraa, gootummaa Oromoo akkanaan agarra. Falmataa, Faamii, Ooroo Giiftar, Guutamaa, jabaadhaa ammallee isin qaalii namaa. Jeems, Sabnaa, Ischoo, gara laafoo, namni akka keetii maal ka duubatti hafu. Ayii wayin carraa kan kee bada gara laafoo 45 gubbatti immoo hafuun kun siifuu salphinnaa eessa jirta lakkii qabaatteetiin immoo sii gamte immoo tarii osoo qabaatte atuu garaa namatti laafta. Maal gootaree garuu yoo na ciiste aarta. Raachee ni moonaa Abdurrahmaanii yoo kennuu dhabdanis gannayxan imimmaanii Maastar Abdii Biiftuu eessa dhayxe garuu arra eessa kan jirtu odoo an si eeguu leencuma darbatta ati maaliif garuu gara laafoo duubatti hafta kanumaan xumura amma nu haa gayu Oromoon koo leencaa homuu nun danda'u.